Etano Health and Beauty Herbal Company. Kaampuniin kun kaampuna qorichaati Awustreeliyaa fi Ameerikaatti argan. Milaal qorichi kana. Nama akka ka dhiba akka qabu, ka obesity qabu, ka depression qabu, diabetes jechaan dhukkuba sukkaarii, asthma, blood pressure waan akka nam gargaaran. Hayyee, nama gartee jaarruma dhufachuu fedha, anti aging creamedhaan kan kanaan gargaarani. Yoo lakkoomsa warra feetan, lakkoomsi kan Ameerikaa Awustreeliyaatti argan. Etano Health and Beauty Product, the health priority. Das. Das. Hirmina killanii maaliif raftu? Abbo, yaa xiqqoo beektaa, dadhabbii akkan qaba jennaan xiqqoo rafan malee waan fuula tokkaan tokko ta'an kan hin baranneen. Ammaan seenee hojii kan keessatti. Hojii keessatti hin rafin, yoo ati hojii keessa rafte si ariyaa si gussaa naan Amma guyyaan kakee hagaa. Guyyaa deemanii hagaa. Nan gussini, irraaf irraaf akkan ta'an irraaf. Amma rafteeni rafin akkam? Irraaf irraaf, abbo, yaa raf nan gussiin hin bilisi, ilmaan qabaallee nan gussiin, ijoollee guddisuu jira. Ayyee. Hojja laakiin hojja rafte. Akkasumaan deemte. Ayyee, raaf. Hojja itti deebite. Irraaf. Amma ani garaan ga'ee arma sin deebin, hojja arma kan deebi. Hin deemu, armumtaa armumtaa rafuullee hin deemullee armumtaa. Jeetteeyyu. Ee. Saasaa. Adaa yoo gataa irra fa maal ta'a? Wanti ijoollee hin danda'u. Akka kanuma ija. Hin danda'u. Kan hin danda'u lakka. Yatsa! Yatsa! Abba, arma jiseeyyuu akka rifadhe beekta. Rifadhe yatsaa jedha arma. Reewu argate. Ayyaa, hojii argadhe bitta abbo. Ollaan bees dhabe. Jaartiin hojii argatan anette. Ayyee. Gargaacha akkas Hojii qaba dhiyyaan kan armumu. Yatsaa callaa. Jeeshi naanitti isin. Jeeshi ati. Akkas jedheen ani. Jeeshi tani. Jeeshi jedheen. Waan isin jeeshi naanitti ani deegan. Beektisiin akka hin gatti balbal biyya eegichiin hin an jeeshi jedhee ana malee nama guddaa jedhee dhaqa qaba. Wallaahi. Wallaahi. No, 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 no. Foomi. Fooma ajaa'ibu wallaahi. Kumti dama namaa kennan. Isa jaarollee ta'an. Abbo, duuba yaa abboyyaa, waan isii beekta, hojjaa tarma baate hojii keessa si ari'anii naan jedhan, si gudsanii maa ta'am. Daqiiqa 5 callaa bitta. Laanyillee baankii tuun ijaasun fuul beeka. Daqiiqa 5 duumaa boyyaa. Fuul beek namsun laa laanyii si dukkisanii seentamaa ati si qabda. Dur naa dabarsitani. Dabarsan akka rakkaa. Nu asa. Amma duumaa hojii hin dhabu. Hin dhabdu. Laal, mushaara beessa guddoo qabdi jiyaatti. Si eegataani. Hojii eegadha. Kana mutan diddamsi kenna mutan. Muntaan naa kennani. Gaara kanaan beekta gartee. Jedhamtu isiin dhufta mutan boriyyuu. Dhugaa. Ambee si bira deemamta. Amma wayaa tanaan deemuun baafadha. Kanumaan deemnu asatti midhaan tana aturreeyyu. Aturre. Ee wallaahi. Ammamtana si bira deemamee kan. Eeguwam. Warra durtaa iyyaana. Kan harkee keeyyadhe gad dhufa eegamutan. Eegi eegi, wal artu naan deemtanii. Hayyee. Eegi eegi, yaa dhufe. Yaa dhufe, eegaa booyya. Na bira hin deemu. Inni akkan deeme beekta. Haramtaa. Yaas. Inni dhaqas. Udu tafala. Akkana. Hayyee, nu achi. Lafa nan dhayin. Lafa sun dhaqas. Ati isaa hin dheetini. Hin dheetini taa'i. Teetee. Ataayi. Ati isa kun ulfaaddabi. Lafa nan dhayin duumaa booyya, ijoollee qabas. Yaas akkamta lafaan baana. Hayyee. Inni ulfaata dabe. Akka malee. Dafi gad na deebisi. Dafi na deebisi yaadu. Mutan. Waan har jaartii lafa hin jiru ara alintaa wakkisaa kaan harkee jira yookiin balee kee jaarsa waan eege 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 har jaarsi kunini mata dhiiroof tocheeyyu kaanin arman bahee dhaluun arma bahee deemeeyyu. Naafis eega, naafis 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 isaa takka waa beeka eega, har'a guyyaa isaati eega. Yaa na duraa dhufe, ammaa nuuf tocha. Allaa shafaati. Tayyaba. Itti tattabate. Awaa yeessa hin beeku. Wanni taate san dhuftiin sana. Fudhadhi arma bayi. Yaa il cufadhu. Hojja am ilbanadhu. Baalee kan maatis hin argu. Abbe bilisa bilisa. Yusor kan so arma bayi. Ay natti dhana gadi ko bilisa. Ayee waye. Imbe bilisanini. Diqqoo tokko fiicaan na qabanee naani diqqoo akkan deemee diqqoo garanaa. Choo garanaa dheen kan. Choo garanaa kasoomin buloo kee jiru. Abboyya. Tan calla bira naa deemi tin deemi. Bilis bilis bira naa deemi. Waan bilisi kan hin danda'u. Bilis. Oh baagiin taate sana. Bilis Oh oh oh. bilis. Arma bayi nam hojii fedhu barbaadu. Waya hinaa baasi hojjaan keesseen alaa bayi sin argu. Abbo akkasiin bilis bilis na caala yoo jiran oorde. Wala gurbatti. Meeshaa xiqqoo tokko ilaalla hojii guddoo dhabe. Lamaan hin beeku. Eesuma keessa. Mataa irraa gabbeen. Yacha! Yacha! Lamaan jira ani. Yacha! Yacha! Eesuma keessa. Godha. Eesuma keessa. Maaliif tolchi? Yoo jira. Yacha! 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 Allah ya jibbaadhe. Ya jibbaadhe. Ya jibbaadhe lakkam. Hello. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dansa wallahi, alhamdulillah. Eegitaan akkamirra ate? Dansa wallahi. Hayyee. Baalee akkee baanta? Ee, baalee akka bari dalagaa wayii barbaadee fi akkasitti dalagarra jira. Saahiba kiyya tokko akkasi kadhadhee fi qal'aa wayiitti taajira. Isatu akkasitti kadhadhee fi akkasitti dalagaa akka seenu godhe. Ee, baalee akka nama jaba. Ee wallahi, nama dansaa wayiitti na fakkaate. Mee Rabbi haa gargaaru, insha Allah si galgalallee taatu si bilbiluu mala. Hayyee. Kunoo dhufe yoo gad dhufe amma. Mee si bilbila. Abba yaa gamati. Dansaa. Fayyuma. Nagaa. Maal taate? Maal taate ree? Ani hin jiru. Maal hin jirre? Maal taate amma? Abba yaa. Ani hojii hin qaba abbo kiyya. Hojii akkasitti wanna si godheetiin mucaa san kadhadhee miilarra kufeetiin akkasii ka dalagaa si barbaade hin jiru maali? Abba kiyya. Yaa naari ana gusi. Maal taate? Maal balleessitee si gurse? Awwa hin balleessin, na jibbise gurbaan liqaan achi na fedhise na jibba. Hadha. Badii malee waa takka namni ilma namaa akkamitti nama jibbuu danda'a? Waa balleessiteeti badii ta'e himadhu Wanni maal? takkaan ta'an jiran mana fincaanii deemee gisaan gad deebi'u. Arma deeminaan jedhee na gusi. Mana fincaanii waan deemte callaa si guse. Dhugaa himi, hoo didde ammoo ta'u ani siin kadhadhu jala siin gargaaru. Dhugaa natti himi hammatan. Abbayya. Yee fuula dhugaa seente. Alaabbo. Gurba tokkotu na bir dhufee foomu wayii jira, mallaqa namaa qoodani. 20,000 namaa kennanii waliin deemee gisaan gad deebi'u. Maaliif hojii baate dhee naari. Badii teeti kaamaarree situ balleesse. Maallaqa san argatte? Hin jirtu, gisa dhibi deebi'an hin jedhan. Maarree waan maallaqa hin arganne, waan faayidaa siin qabne dalagaa ta'e yakkiteetiin deemtee maallaqa dhibii barbaacha deemta. Anaatu balleessa abbo kiyya. Anaatu balleessa abbo, please si kadhadhe, please. Si kadhadhe, naa dubbadhe, ammallee itti naa dubbadhi kaana deebisuuti. Please please Wallaahi. abbo ya please please. Hayyeesi, ammallee ilaali. Sii kadhadha, laakiin immootu laali, dalagaa ta'e seeraan qabadhu. Sitti hima. Mucaan kun jaala kiyya argite namdansaa. Gaaf kaan illee akkasitti kadhadhee waan si galche. Akkaan. Ammallee itti himaa haala jiru, ati immootu dalagaa keerraa hin yakkin. Ayyee. Hayyee. Ayyaa abbo ya. Dubbisi abbo. Waa telefoona nama harkaan fuudhu dallanuun oolu yaa dallani. Anarra dallane maal godha man yaa hojii. An gurja yaa hojii dhabe. No, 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 no. Hello. Salaamu alaikum. Akkam jaarso? Dasa wallahi, alhamdulillah. Ee, bari baalee akka asitti natti dhufeetiin bari na bira jira. Haalli mee maal inni maal irraa wal dhabdanii natti hime, natti himuu dandeetta? Hayyee. Ee. Badii isaati dhugaadha, laakiin atillee itti ilaalini, inni jaarsa nama guddaa. Ijoolleellee qaba, ijoollee isaa haa guddifatu, yaa itti ilaalini, ittiin ima dalaga maddeebisi. Ittiin deebi'e. Ammaa achi itti deebi'u jedhee anillee gorsee jira. Ittiin deebi'e. Gorsa kiyyallee hin fudhata inshaallah. Atillee bas kayrima, rabbi sirraa haa jaalatu. Ee, akkasi dhugaa nama dallansiisa, akkasitti godhi inshaallah. Hayyee, itti hima, homaa rakkoon hin jiru. Hayyee. Sawa, hayyee, galatoom inshaallah. Waan jedhe hin deebisa. Dalagaa kee laali, si heerraan. Hayyee. Hin yakkin. Hayyee. Amma yee itti si dubbadha, chance sii kenna jedhe. Dalagaa kee yakkin, tafadhaali. Hayyee. Akkasi itti si himee jira. Yoo baasee nefasa, hayyee, inshaallah. Hayyee, galatoom. Hayyee. Galatoom abboyya. Hayyee, inshallah, hayyee. Galatoom. Sawa, hayyee. Hojii ittiin taphan ammallee deebi'ee ittiin taphan. Karaa naa taatu. No, no. Akka hojii deema namni. Badaaduu na jeefti arman kahinedhani. Addumtaan keessa du'a maanta. Yassa! Oh, wata wanni tun agargachite ammaan taasi. Etaano Health and Beauty Herbal Company. Kaampuniin kun kaampuna qorichaati Awustreeliyaa fi Ameerikaatti argan. Milaal qorichi kana. Nama akka ka dhiba akka qabu, ka obesity qabu, ka depression qabu, diabetes jechaan dhukkuba sukkaarii, asthma, blood pressure, waan akka kanam gargaaran. Hayyee, nama gartee jaarruma dhufachuuf irfa anti aging creamedhaan kan kanaan gargaarani. Yoo lakkoomsa warra feetan, lakkoomsi kan Ameerikaa, Awustreeliyaatti argan. Etano Health and Beauty Product, the health priority. Waalaikum salaam abbootii, akkamati? Akkam? Dachaa abboyya. Aha, holla qulqulluu agarbeeta? Qunxulloo? Eh, qulqulluu. Bataa qunxulloo, qunxulloo, qunxulloo. Ee, qunxulloo gabaabaa kan hin beekaa, kana jaartii isaatiin akka wal dhaana, yoo cufaa jaartii buuddoo akkan hojii cufirteetti akkan dhaantu tokko hin beeku, gabaabaa kanaan inni. Gabaaba kanaan jaartiin isaa tas hin jirti. Oh, suniiniti. No, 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 Qunxulloon no. kun badaa akkamii kan badaa meeshaa akkana jaarrolee ardaa akkan dedhaa akkana jaarrolee naannoo tanaa. Qulqulluun beektu. Oh, baradhee iyyuu diima dheeraa kanaan inni. Basu. Ka barana hojii keessa baasan tokko. Eh, Bubu ijoollee bira jaalatee naan hojii keessa baasan akkam agarte, ijoollee agartee intala namicha hojii inni hojjetuuf jaalatee naan jaa hojii sun keessa haadhan dabii namni akka hojii taphatamaa hojii hin beeku. No, no. Hin beeku la dhaqu feeta. Eh, holla sun dhaqu feesila. Amma xiqqoo badaa fagoollee dun beeke wal keessa olla kee babbaani. Naamaa heehme. Itti baatare arma kana kan baay'ee gadun bu'i. Harka kan mirgicha hojjaa kan deebitee jaarti gurraatti furdoo tokko tarma akka taa'ee chipsii alaa dhaab, chipsiin beektanii? Ee, chipsii alaa dhaabdi, ofeeti bitaa, ofeeti bitaan bir baay'ee dabri. Gadun bu'i, ammallee deemuum deem deemuum deem deemuum deemi. Harka akka bitaacha gurbaa tokko tarma kan taa'aa cilee gurgura. Cileen beektami? Cilee gurgura, cilee waa feeta. A'a. Ihii, cileen feetu bir baay'ee dabri. Gabbu'i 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 deemi, gama kana agartee amma harka kee mirgicha jaata kan deebite jaartii tokko tarta akkas ta'a. Jaartiin tun margariitiin jirti, margariitiin jirti, qoo waan nama gagaafattii illee. Birbaayii dabalatiin namni hin garruuf tochi birbaayii dabri akkan hojjaa deebite getti balbal guddoo gurraatti tokko jira artiinsee. Jaartii ataabata gaaf sun gaafa akka inni kee jirsun ataabate duubi achumam. Duuba ittiin ba'umaa? Eh? Ittiin bakka tanaa keetti kan rabbati. Bataan keessa intalti xiqqoo midhaaddu akkana tan qaraatii ta'an. Allah, waan xiqqoo midhaaddu kan baate akkam gadhiisa. Abbotiyya si geessare. Alla duubu jihee jirta akkam nageessita. Hojii maangee jirtu hojii siif hojii maatir jira. Ati nama yoo arma deemtee waan dhibifa taati baddafa eessa si argan baadi nama akka kee diqayyoo midhaaddu tan eessa si argan. Hojiin tun agarta wanni kun inni aduu asiin lakkiseellee namni fudhati hin jiru. Oman taataa boyatti geesse dafee deebi'aa. Nageessine abbaa. Ee, si de amantaa si geessa nu as. Kanaaf taphaata ta'a qara ol fuudhuu iyyuu hin danda'u. Xiqqayyoo ta waaqee naa dhufeeni. Abbayya. Nu yaat. Na si geessa. Ollaan beekaayyee. Ee nu waat. Yaachaa! Du'aati. Maali ollee na wooyya. Yacha! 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 Allah ya badarraallee ana dudduuba dhufe Allah. Yacha! Yacha! Eega eega wayyeessa laafee dhagahuutti jedhu waan kana wayaa hiikan arma seeni baafadhi wayaa kee fudhadhi arma ba'e hojja arma kan teette poolisii yaamam. Allah boolisaan hin dhufe bilis. Poolisaan hin danda'u. Allah na tufirra. Hin taatu wayaa hinaa baafadhi amsan wayaa hinaa baafadhi. Bilis. Wayaa hinaa baafadhi. Ilmaan qaban ijoollee qaba. Si waan ilmaanii akka hin fedhu wayaa hinaa baafadhi. Abbayya ijoollee qaba. No, no. Allah ya hojii fudhamu. Waa intalli qogullee hojii fudhamu. Qaqara armaan deebiin naan jedhan. Eenyutu isin kenna? Yaa hojii fudhamu. Anumaatti hojii fudhamu. Ahaahuma. Ahaahu. Aboot. Jamna bira situ jira dhowwera doonii taali xixiqqaa maal hojii jira dhowwita maan dubbata hojii dhowwita maan feeta.